Itoophiyaa fi Eertiraa wal dhabdeedhaan waggoota baay'ee turaniiru. Garuu waggaa tokkoon as waamicha araaraa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed taasisaniin nageenyi waaraan uumamee walitti dhufeenyi biyyoota kanneenis hangaarraatti itti fufee jira. Jaarsummaa fi giddu seentummaa biyyoota biroo fi qaama sadaffaan alatti michoomni kun biyyoota addunyaas raajessee jira. Walitti dhufeenya gam hundaa daran cimsuufis jilli ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin durfamu daawwannaa hojii guyyoota lamaaf Eertiraa asmaraa ture. Jilli kun wayita buufata xiyyaaraa Eertiraa ga'us simatameera. Gammachuun fuula pireezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afwerqi aangawoota olaanoo mootummaa fi lammiilee Eertiraa irraa mul'atus abdii guddaa fi badhaadhina akeeka. BBC'n ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed obboleessa isaanii hangafaa pireezidaantii Isaayyaas Afwerqi waliin wal argan jechuun gabaaseera. Miidiyaan addunyaa biroos dinqisiifachuun ajandaa godhateera. Walitti dhufuun hooggantoota kanneenis hariiroo dippiloomaasii daran akka cimsu ibsame. Dhimmoota oloo biyyoota lamaanii fi kan gaanfa Afrikaa irrattis akka mari'atame himameera. Nagaa biyyoota lamaanii gidduutti bu'een bu'aawwan argaman caalatti cimsuu irrattis xiyyeeffatame akka mari'atame ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaana Gabre Masqal dubbatan. Akka warroonni nagaa fi tasgabbii akkasumas hariiroo Itoophiyaa fi Eertiraa hin barbaanne ololaa jiran osoo hin taane hariiroon biyyoota lamaanii ammayyuu ho'aadha jedhan obbo Yemaana Gabre Masqal. TV'n biyyaalessa Eertiraa wayita hooggantoonni lamaan miilaan imaluun magaalaa Asmaraa daawwatan gabaaseera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed konkolaataa konkolaachisa hojiiwwan misoomaa daawwataa wayita uummata nagaa gaafatan fooddaa TV'n mul'achuun raajiidha jedhame. Daawwannaan magaalaa fi baadiyyaas milkaa'aa ture. Itoophiyaatti ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed uummata hirmaachisuun tajaajila lammummaan lammiileen akkuma biqiltuu dhaabaniif waamicha dhiheessanii ofiifis dhaabaa jiran Eertiraattis biqiltuu dhaabaniiru. Itoophiyaatti falaasamni sirna gadaa araaraa fi misooma magariisa irratti hojiirra oolaa jiru milkaa'aa akka ta'e imala daawwannaa hojiif gara Eertiraatti ta'e irraa hubanneerra. Dr. Abiy daawwannaa hojii guyyoota lama Eertiraa milkaa'inaa fi gammachuun erga xumuranii boodas gara biyyaatti deebi'aniiru.